namaaf galgala hirriba dhabanii da'awaa bakka hundaan ga'uuf osoo waliin qoqqoodin, osoo waliin tuffatin, osoo walitti hin boonin hunduu rabbiif jechuun amiira isaa dhaga'uun da'awaa irratti kan bobba'an gareen shaahadaa Abu Mu'aaz, Awwal Qaasim, Farhaan Kiyyaa, Arabii Gindiir, Ahmad Hussein, Muhammad Bulti, Xalhaa Jamaal, Joonaas Baqqalaa, Abdii Muusaa, Khalid Abdoo, Ali Muhammad, Miliyoon Doolaar, Abdul Fattaa Kadir akkasumas Dr. Hamdii Boranaaf kanneen biroon maqaan isaanii dhaamu gareen shahadaa tiiktookii fi yuutuubii mataa isaanii akkasumas gama weebsaayitii isa.org as ba'ee jira. Isinis garee kana hordofuun da'awaa babal'isaa. Garee shahadaa. Miidiyaa irratti hundeemuun qalbiin si yaadatee garee shahadaa jedhee warra moggaafatee hedduu dukkana keessa ifatti baafatee bakkan biyaan dhaabbatee isintu dhaabbatee falmiisiisee warra haqa dubbatee moototii nasaaraa hedduudha dhuunfatee galaa guyyaa borii har'a gudunfatee tokkichummaa rabbii ifatti dubbatee humna siniifaa ta'u rabbiin humna qabaa najaanu baafadhu ibidda azaabaa. Miidiyaa irratti hundeemuun qalbiin si yaadatee garee shahadaa jedhee warra moggaafatee hedduu dukkana keessa ifatti baafatee bakkan biyaan dhaabbatee isintu dhaabbatee falmiisiisee warra haqa dubbatee moototii nasaaraa hedduudha dhuunfatee. Duraan dursee kirrii qabda ofirraa kirrii maskana. Ofirraa nu baasi bara killaa godhu. Kabajaadhaan nu baasi kirrii ofirraa osoo hawaasni kun argu. Ya. Hawaasa koo takkatti. Baay'ee kabajamaan achi kaa'ee bara killaa godhee itti seenaa baabaati. Okay. Ashhadu an la ilaha Ati Yesuus Kiristoos waaqa jetteetti amantaa miti? Yesuusitu ani waaqa jedheen moo daraartuu waaqa jedheen? Waaqummaa isaas nan beeka, namummaa isaas nan beeka. San siin jenne daraartuu. Yoo boqonnaa kan itti malee. Annaayi kisin hin jenne bara. Wangeela keessatti siitu Yesuusin daraartuu Yesuus waaqa kiyya jedhe moo Yesuustu an waaqa keeti sin jedhe? Isatu ani inni jalqaba waan hundumaa dura ture jedhee kan natti dubbate macaaficha. Obboleettii too namni hundinuu jalqaba har'a waan turre bar duru karoora waaqayyoo keessa dur ture waan san sin jedhe Yesuusin daraartuu Yesuus waaqayyoo kiyyaa jedhee waaqayessu jira moo Yesuustu ani waaqa daraartuutii jedhe rakkisaami? Naaf rakkisaami. Okay, isaatu ani waaqa jedhee moo isaatu ati Yesuus Kiristoos isaatu ani akka jedhu Yesuus wangeela keessatti ani ofii kooti gartee dhugaa hin ba'uu jedhe kan dhugaa naa ba'uu jira jedhe waaqayyo abbaatu Yesuus waaqa waaqessaa jedhe. Ilma kuusan ergetti kana malee jedhe waaqayyo. Waaqayyoon ilma waaqayyooti malee Yesuus waaqaa miti. Kana ijoollee pheenxee sadiitu shaadaa qabate. Pheenxee deemaara. Kana maal jettan? Kun ikko waan ajaa'ibaati kun. Hundasaa jedhama. Firii hundasaan jaarsaa saarati dhugaa baay'ee namatti dhaga'ama. Baay'ee natti dhaga'ama. Ijoo Oromoo bichaa miti barka Oromoo bichaa miti barnaafi. Warri Amaaraatillee akkama shaadaa qabachaa jiran guyyaa guyyaan. Miidiyaa irratti hundeemuun qalbiin si yaadatee garee shahadaa jedhee warra moggaafatee hedduu dukkana keessa ifatti baafatee bakkan biyaan dhaabbatee isintu dhaabbatee. ዩቱቢ ገሬ ሻሃዳ ሰብስክራይብ gochuun dagatina.